Obboleeyyan aakhiraa, waa hunda dura Rabbii keenya galanni haa ga'u. Awwalan wa aakhiran, zaahiran wa baaxinan. Allaahumma lakal hamd. Allaahumma lakal hamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa licaziimi sultaanik. Yaa Rabbii keenya galanni si haa gahu. Yaa Rabbii keenya galanni si haa gahu. Yaa Rabbi, galata gartee duuba waan nuu goote irratti, nagaya nu goote irratti, fayyaa nuu kennite irratti, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, ahibbatii fillaa, galanni haa ga'u. Waa hunda dura Rabbiin fayyaa nagayaa walin nu deeffate. Obboleeyyan qaalii, obboleeyyan aakhiraadha, guyyaan guyyaa jum'ataatii, baatiin baatii Shacbaanaa, bara 1444, guyyaan irraa gartee duuba guyyaa 11ffaati, insha Allah. Baga Rabbi gartee duuba isin jiraachifate. Ammallee Rabbiin kiyya isinaa jiraachifatu. Ammallee Rabbiin kiyya umrii isinaa dheereeffatu. Umrii dheertuu isinii haa kennu fayyaa mi'oytuu wajjin. Umrii dheertuu isinii haa kennu cibaadaa bareedduu wajjin. Umrii dheertuu isinii haa kennu fayyaa mi'oytuu fi rizqii balloo wajjin, cibaadaa wajjin, amala saalixaa wajjin. Aamin naajii. Obboleessa kiyya, obboleettii, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hunda keeysaniihu salaamtaan gartee duuba bikka jirtanitti isin haa dhaqqabdu. Baga jiraattan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Welcome, anaa dhufu warra jettan hundinuu gartee duuba, maasha Allah, baga Rabbi nagaa walin nu deeffate, insha Allah. Obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaana wa ta'aala guyyaa gartee duuba za'aa tana keeysatti, daqiiqaa tana keeysatti, wanni رب العزة والجلال Rabbii keenya kadhannu, yaa Rabbii keenya, hojii teenyaa fi dalagaa teenya, yaa Rabbi, nuu qulqulleessi. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, gartee tan gammachuu jaalalatee itti argannu, yaa Rabbi, yaa Rabbi, dalagaa teenyaa fi jecha keenya tan gartee duuba rahmata kee ittiin oomishannu, yaa Rabbi, nuu godhi. Yaa Allah, obboleeyyan keenya, warra gartee rahmata Rabbii oomishatu, wayta namni gartee macsiyaa oomishu rahmata Rabbii oomishu, warra gartee ummanni wayta gartee waan biraa oomishatu gartee jaalala Rabbii oomishatu, wayta ilmi namaa gartee macsiyaa galmee isaa guutu nuti ammoo khayrii galmee teenyaan gunnu, Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya, بارك الله فيكم. اللهم آمين يا رب. Yaa Rabbi, tan san godhu irratti dandeeytiin qabnu yoo ati dandeeytii nuu kennite malee. Sheekh, insha Allah, السلام عليكم. Xiqqoo busy, isinii deebisa, insha Allah. أبشر، بارك الله فيكم. أبشر أبشر. ايه اي ان شاء الله. نعم احبتي في الله، nama sheekha kiyyaati, nama amiira kiyyaati. Duuba tanaafin jalaa kaase sheekha kiyya, جزاه الله خيرا. Duuba obboleeyyan keenya, Rabbi سبحانه وتعالى، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiin سبحانه وتعالى jiruu jireenya keeysan isinii haa bareechu. Rabbiin سبحانه وتعالى alaamana keeysan isinii haa urgeysu. Rabbi سبحانه وتعالى gartee keeysaa gubbaa keeysan Rabbi isin haa qulqulleeysu. Guyyaan irraa guyyaa gartee, insha Allahu ta'aalaa, guyyaa Rabbii keenya itti walii kadhannu, guyyaa keessa wal yaadachiifnu, insha Allah. بارك الله فيكم. Rabbi سبحانه وتعالى nu haa qulqulleessu. Jecha keenya, dalagaa teenya, رب العالمين nu haa qulqulleessu. Ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Obboleeyyan keenya, hojii dalaguu qofaa miti, dubbatuu qofaa miti. Wanni gartee duuba bikka tanatti wanni nuti barbaannu maali? رب العالمين nurraa qeebalatu. Yaa Rabbi, nurraa qeebaladhu, isinirraa qeebaladhe naa jecha waliin teeysan Rabbiin nun haa ji'u. Obboleeyyan keenya, رب العالمين naa jecha waliin teeysanii gabroottan kiyya isinii araarame nun haa ji'u. Aamiin jaa, obboleeyyan akhiraa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warra waliin taa'ee milkaawe Rabbi nu haa taasisu. Warra walit dhufee du'aa'iin isaanii Rabbiin qeebale Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan akhiraa, بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Duba khayrii if biratti hin dhaabina. Guma takka illee khayrii gartee dabarfadhu, facaafadhu. Arraan tana gartee wanni gartee facaafatan arraan tana, obboleeyyan keenya, wayta gartee duubaa wayta namni gartee hamtuu facaasu ati khayrii facaasi. Laal. Wayta namni gartee waan Rabbi dallansiisaa maxxansee gartee post godhee share godhu ati khayrii share godhi duuba. Irra caalaa namaa tahi gabricha Rabbi gabrittii Rabbi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si arka halkanii guyyaa si arga si dhagaya maal keessa akka jirtu beeka. Maal akka share gootu beeka. Maal akka gartee post gootu beeka. Obboleessa kiyya waan gartee sadarkaa Rabbi Rabbi biratti sadarkaa gartee duuba sii argamsiisaa warra post godhu Rabbi si haa godhu. Obboleettii tiyya warra gartee waan Rabbi biratti sadarkaa waan Rabbi bira jira argataa gartee khayrii facaasee post godhee waan facaasuu fi waan share godhu hundaa'u. Akkasii duuba. Maasha Allah. Jazaakumullahu khayran. Baarakallahu fiikum. Baga jiraattan. Ammallee Rabbi sinaa jiraachifatu. Ammallee Rabbi sinaa jiraachisu. Jiruu addunyaa tana gubbarra warra gartee duuba turinsi isaanii warra gartee duuba akkasi duuba. Akkasi duuba. Rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee duuba Rabbiin nu haa milkeessuu. Rabbiin nu haa milkeessu. Rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee nu haa gammachiisu. Rabbi yaadaa muraada keenya nu haa guutu. Tokko tokkoo keenya irraas taa'u gartee inshaa Allahu ta'aala. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Wanni walit dhufneef wanni walit dhufneef gartee duuba wanni walit dhufneef obboleeyyan keenya du'aa'iidha. Wanni walit dhufneef gartee duuba obboleeyyan keenya gartee Rabbi kadhatuudha. Inshaa Allah Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'aala nu gammachiisa. Rabbi nuuf qeebala. Warra halkanii guyyaa Rabbii isaanii kadhatuudhaan Rabbi subhaana wa ta'aala du'aa'ii isaanii qeebale Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyyaa du'aa'ii nuti goonu akkanatti yeroo hunda du'aa'ii godhuun gartee obboleeyyan kiyya maal jaan gartee duuba hadiisa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam ragaa godhatuudhaaf maal jee gartee duuba rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam min asbaabi gartee duuba sababaa du'aa'iin namaa qeebalamtuu namni du'aa'ii gartee duuba itti deddeebi'ee godhatudha duuba asbaaba du'aa'iin namaa qeebalamuuf Allahu akbar Allahu akbar. Maaliif Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessan maal jedhe? Maal jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Rabbiin du'aa'ii tokkoo keeysanii ni qeebala maa lam yastacjil. Allahu akbar Allahu akbar. Allahumma ahdinaa fi man hadayt وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك. يا ربي خين يقرتين وادو مال يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام دعائي تكو خيسني ربي نكبلا وان قرتي دوبا خخدتو هنجر جرفتنيف أكم جتشو يا رسول ربي أكم جاني قافتن دوبا إرجما ربي مال جي عليه الصلاة والسلام دعائي خدتي خدتي دعاء انت يقرتي نافين كيبلم نجيت دعائي لكسا جي قرتي دوبا إيه أكستهم قبو دوبا دعائي مال قر قرتي دوبا namni asbaabni du'aa'ii namaa qeebalamuudha namni gartee du'aa'ii gartee rabbi ganamaas halkaniis fagottiis dhihottiis bikka jirtutti gartee rabbiin subhaana wa ta'aala halkanii guyyaa keeysatti ganamaa fi galgal keeysatti rabbi subhaana wa ta'aala gartee duuba akka rabbiin jiruu tee jireenya keessii bareechu rabbi gartee yaadaa muraada keessii guuti rabbi subhaana wa ta'aala waan barbaadde hunda waan kheyrii addunyaa akhiraa qabu gartee akka rabbi sii kannu hin hifatin warra hifatu rabbiin hin godhin. Obboleeyyan kiyya duuba arraan tana du'aa'iin nuti goonu gartee salawaata duwwa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبلين كان يدوبا إيه أرى صلوات دوبا صلوات دنجلاسا صلوات أرى ويانغو يا جمعة دوبا اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد قرتي دوبا اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على نبينا محمد. Kana gartee duuba. بارك الله فيكم، ما شاء الله. ربي سبحانه وتعالى umrii dheertuu isinii haa kennu. Duuba waan إن شاء الله sababaan nuti salawaata Rabbii rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام nagayaa fi rahmata Rabbii isarratti gartee dhangalaasuudhaan, salawaata isarratti buusuudhaan waan argannu walii himne. Obboleeyyan keenya, Rabbi سبحانه وتعالى nu haa banu. Yaa Rabbii keenya, nuu laaffisi yaa Allah. Aamiin jee obboleessa kiyya, obboleettiti. Addunyaan gartee duuba addunyaan nun sobin, obboleeyyan keenya. Addunyaan nun sobin, shayxaani nun sobin, nafsiyyaan nun sobin, akka nutti hin taphanne. Waan bu'aa nuu qaba addunyaa akhiratti warra heddummeeffatu gartee duuba warra waan biraa jechuurra gartee salawaata gattaa'ee gartee wayita gartee wayita takkatti fi agu 100, wayita 100 rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام salawaata irra buusu, halkanii guyyaa keessatti, salaata keessatti gartee duuba yeroo hunda إن شاء الله تعالى. Duba إن شاء الله wanni wal yaadachiifnu, بارك الله فيكم, yeroo gabaabduu waliin qabnu kana keessatti salawaata buusuun bu'aa isiin qabduu fi yeroo tanfaa gartee salawaata goona. Yeroo tanfaa إن شاء الله irraa wal yaadachiifna. Wahuma isin gootaniin isin yaadachiisa, wahuma an godhuun if yaadachiisa. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى itti jabaadhee karaan kanaa qabe irraan jira, jabaachuun qaba je'ee gartee duuba wal jajjabeessu, wal jeynomsu. Karaan irra jirtu kana, kana irra caalaan karaa wanni godhaa jirtu tana irra caalaa wanni namni dalaguu kana, kana irra jirte jechuun. ما شاء الله, kuni gartee waan gartee yoo addunyaa irratti irraa galtillee waa takka itti shanoyne miti, ittiin shonoytu. Waa takka yeroo ta'e keessatti baasuudhaan, humna kee keessa fixuudhaan, daqiiqaa fi sakandii fi za'aatii torbaanii fi amata kee, umrii ta'e keessatti gartee duuba kana keessa dabarsuun abadan hin hongoytu jechuudha. Abadan hin sheenoytu. Warra sheenoo Rabbi hin godhin. اللهم آمين، اللهم آمين يا رب. Rabbi سبحانه وتعالى gartee duuba isinaa bareechu jiruu jireenya keeysan keeysaa, gubbaa keeysan, alaa mana keeysan. Amiin wajji ati إن شاء الله. Ati amiin ji. Waan ati yaaddu sanis Rabbi ni beekaa bar. Gabricha Rabbi, gabritti Rabbi, waan ati yaadu jirtu san, waan ati yaadu jirtu, gabricha Rabbi, waan ati yaadu jirtu, gabritti Rabbi, waan an yaadaa jiru الله جل جلاله ni beeka. Duuba الله سبحانه وتعالى furmaanni eenyu bira jira? الله سبحانه وتعالى. Abuu Rabbi furmaata siyaaqannu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, obboleettii teenya tafayyaan qabne, yaa Rabbi, nuu fayyisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, obboleessa keenya kafayyaan qabne nuu fayyisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, gabrittii tee fayyisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, gabricha kee fayyisi. Yaa Allah, yaa Rabbii kiyya, gabrittii tee bikka isii gartee dhukkubni beeyta. Yaa Allah, yaa Rabbi, gabricha kee bikka isii dhukkubni beeyta. Yaa Allah, gabricha Rabbi, abshir jii, Rabbiin سبحانه وتعالى si fayyisa. Gabrittii Rabbi, abshir naajii, Rabbiin si fayyisa. Halkan kana keeysatti, za'aatana keeysatti, الله جل جلاله guddina isaatiin, jabeenya isaatiin gartee duuba كن فيكون. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Tahi jennaan numa taati, argami jennaan numa argamti. Rabbi سبحانه وتعالى gabricha Rabbi si keeysa haa xuuxu. رب العالمين si keeysa haa baasu waan si qama gartee si cinqa, rakkoo si cinqaa jira, si dhukkubsaa jira, hirriba si dhorkaa jira. Gabrittii Rabbi, waan hirriba si dhorkaa jira, الله جل جلاله ni arga, ni dhagaya, ni beeka. Rabbiin si bira jira. Abshir jii obboleessa kiyya, abshir jii obboleettiiti. رب العالمين سبحانه وتعالى, gabrittii Rabbi, gabricha Rabbi, Rabbiin si beeka. Abshir jii. رب العالمين ni gartee لا بأس طهورا إن شاء الله. Rabbi si qulqulleeffataa jira. Duuba Rabbi si haa qulqulleessu, gabricha Rabbi. Rabbi si haa qulqulleessu, gabrittii Rabbi. Aamin naajaaf. Obboleeyyan keenya warreen as keessa jiran, obboleeyyan irraa nama fayyaa hin qabne jira. Obboleeyyan keenya gartee duuba hariirarraa ka fayyaa hin qabne jira. Obboleettii teenya ta fayyaa hin qabne jira. Gabroota Rabbii ka fayyaa hin qabne jira. Ka abbaan fayyaa hin qabne jira, ka haati fayyaa hin qabne jira, ka ilmoon fayyaa hin qabne jira. Halkan kana keessa, guyyaa kana keessa, sa'aa tana keessa, رب العزة والجلال Rabbi nu haa fayyisu. Duba اللهم آمين يا رب. Yaa Rabbi, sitti ol kennan. Yaa Rabbi, doosee sitti ol kennan. Yaa Rabbi, ol kennannee gartee duba nu gad deebisi fayyaadhaan. Yaa Rabbi, fayyaan nu deebisi. Yaa Rabbi, gammachuun nu deebisi. اللهم آمين يا رب العالمين. Obboleessa kiyya, بارك الله فيك, ni gammadda. Abshir jii duuba. Gabritti Rabbi, ni gammadda. Rabbi si gammachiisa. الله سبحانه وتعالى isaa si gammachiisa. Rabbi si haa furu, Rabbi si haa gammachiisu, addunyaa akhiraa si haa bareechu. Rabbi سبحانه وتعالى waan jabaate si haa laaffisu. Rabbi سبحانه وتعالى waan fagaate si haa dhiyeessu. Yaa Rabbii keenya, nu jaaladhu. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, nu qulqulleessi. Yaa Allah, Yaa Rabbii keenya, jechaa fi dalagaa teenya nu arkaa fi nu dhagaa, yaa Rabbi, nurraan godhin. Yaa Rabbii keenya, warra gartee sinqii guyyaa kophaa gartee qabrii seenu, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Allah, yaa Rabbi, sinqii guyyaa gartee siraaxa dabarru, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Allah, yaa Rabbi, sinqii guyyaa fuula kee dhaabbannu, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, nu qulqulleessi. Yaa Rabbi, nutiif qulqulleessuu hin dandeenyu, ati nu qulqulleessi. Yaa Rabbi, nuti mala hin qabnu, gartee akka hin qabnu, mala hin qabnu. Yaa Rabbi, akka nu godhi. Yaa Rabbi, mala nu godhi. Duuba obboleeyyan kiyya.